Yoomuu siin dagaadhu yaadni kan koosumaa kan darbe darbeera kootu naaraaramna። አዮ ይቅርታ አርጊ፣ እውነት ይቅርታ አርጊ please። ከዚህ በላይ ምን ላርግ ነ dhiifama dhaqee gaafadhe inni didde keessaa dhiifama ይቅርታ ተሳስቼ ነው እኮ ሰው ነው። ለዛ ነው ጅኒ እየሱፌ ነው ጅኒ እነ ሱፌ dhiifama fayyo dhiifama naa godhe balleesseen jira nattaraarami fayyo araara barbaadan nattaraarami fayyo dhiifama ይቅርታ argi please dhiifama naa godhe. Namni hin balleessaa, namni hin dogoggoraa, namni wanti hin dogoggorre hin jiru, namni wanti hin balleessine hin jiru. Amma argiiseen viidiyoo sila gadhiiftee akka namaatti hin jiru. Nan dharran na bulluqaa, na dhukkubaa, akka ba'ii ta'aa jira. Dhiifama gaa viidiyoo ol baasa jettee dhiifama ይቅርታ. Amma eessa lixuu dhaga afaantu wannoo na teessina. Hayya afaantu na alba'e. Qoosaa miti afaantu wannoo na ta'e. Dhiifama. Dhiifama ይቅርታ argeeshee milla argine. Afaantu wannoo na ta'e naan dubbadhe. Dhiifama gaa fayyo ol hin baasin viidiyoo sana. Dhugaa በጣም በቃ natti ho'aa jira. Onneen na fanadda'uufi. Garaan koo addaan na jiguufi. Ruurricha addaan na jiguufi. Tanaffasuufi dhugaa qilleensa gale na fakkaata. Kaleessuman argee faran. Kaleessumatu ija namaan na nyaata. Ija namaan beektu miti. Wallahi ija namaan na nyaata. Abjuudhaan manaamaan jechuu ija namaan na nyaataani hiriyaa koo tokko hin jirti itti maddee maalii akkas akkasii edaa na kurkursaa bulanii jedheen dhugaa na kurkursaa bulanii. Amma bisuma amma viidiyoo ammaa kana na fakkaata. ይቅርታ arge gaa dhiifama gaa fayyumaa namni balleessa. Dhagaan amboo an dhugaa qalbii na dhiifama naa godhi balleesseera. Sitti intinii ta'eera, sitti darbeera, daarii sitti darbeera. Dhiifama naa godhi. Lammata sitti hin dubbadhu natti hin dubbatini. خلاص ይቅርታ አርጊ። ምን ላድርግ እኔ እውነት እንዴት ብዬ ይቅርታ akkam godhee ይቅርታ sin gaafadha. Dhiifama hordoftoonni illee dhiifama hordoftoonni ishee dhiifama isinitti balleessee jira hunda keessaniyyuu خلاص dhugaa dhiifama garaa keessa akka tokko na ta'aara gajjigee ruurrichi gajjigee dhugaa garichi gajjigee har'oo tasa hin jiru silaa gidduu kana ispoortii hojjechuun na ajjeese gadi hin jedhu ol hin jedhu duddina cite har'a amma moottu seemo viidiyoo gabbaasaatti amma viidiyoon sun gabba'eetti mun godhan jaarsi kiyya dhugaa se'a ilmi kiyyallee dhugaa se'a kanaaf galuu diddedha isa rakkoon na teessisu isa rakkanii na teessisu biyyi mucaa gashitee galuu diddedha namni keessa konaan beeku fayyoo ይቅርታ please please ወድሻለሁ እኮ ወዳለሁ afaantu wannoo na ta'e afaan ሸይጣን ነሹ ጅኒ ነዙፍ ይቅርታ ምን ላድርግ እኔ gadi hin baasin viidiyoo gadi hin baasin fayyoo Yeera yaadde sabbaa kiyyaatti takaas keessa maraachuun kun ol bakka amma gaa uffata baafatanii fiiguun amma gara akka ta'u na murmuraa jira shaf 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 na godha boriin fidattee viidiyoo boriin fidattee garaa kana shaf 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 na murmuraa jira garaa kana na murmura akka tokko na godha dhugaa abdaarii kuchoo na baasi barana ati gaa salphina na oolchi gaadha ati oolchaadha. Qoy nan bo'a. Si bo'oo si gammachiisu katti nyaataadha ballata. Bo'oo kottu nyaatta. Baasi kaa dhiiraati baasi nama dubartiidhaati bara. Ati dubartii jabduudha baasi viidiyoo si bira jiru. Viidiyoo gabbaasaa borna eegaa. Viidiyoo gabbaasaa borna eegaa. Si eegaa jira. Waan na shafashafuuf hin qabu. Waan na shafashafu waan na qorashu waan balleessaa koo malee waan hin balleessinitti gaabbaa. Maal na seete na gaafa na laaltu. Viidiyoo ishee gabbaasa borii an nama miti kaate dhuguman nama miti bara. Mi baasi kaasi laala baasi viidiyoo sana. Mee viidiyoo waan si biraa qabu baasi laalla. Anuu gabagabame bari ilaaluudhaaf onneen na dhaabbata har'umaa hugannu dhiisin bushin dhugaan sin jedhan bushin viidiyoo har'uma gad dhiisin laalla. Bara onneen nu dhaabbattee onneen nu dhaabde bara. Anatu sii bu'aa gaam. Duraanuu san boo'e nan balleesse. Dogoggoreen boo'e. Sheexana si keessaa, jinni si keessaa na suufe bar, na suufte bar, jinniin si keessaa natti galte bar. Dhuftee gixximannaan isheen si keessa jirtu suni natti galte bar. Mee baasi kaati namaa goota. Intala namaati ati. Mee baasi viidiyoo na bira si bira jiru. Viidiyoo na biraa qabdii. Isaa fuuteti viidiyoo eessatti sitti ergadhe qabaa? Viidiyoo YouTube duraan irratti hojjechaa ture. Ijoollee hundumtuu hin beeku. Isa immoo. Isa hundumtuu hin beeka. Mee fidi kaa. YouTubicha immoo argachuu iyyuu hin dandeessu. Maqaa qayyaree jiraan. Waa hunduu jijjiiree. Eessaa fidde? Garuu sumarra bu'aa jira bara YouTubichi. Ani bar lukaan hin deema. Lukaan deemee sii dhufa bara mana. YouTube seenatu online irraa buuse. Maal online irraa buufte YouTube koo? Private jira. Dhiise moo gad dhiise si qaanessaadha. Ani immoo nama qaanessu hin jaalladhu malee dhugaa. Isa akkatti guyyaa saafaadhaan sobanii. Dhiise moo gad dhiisa. Privateiin godhe viidiyoon illee ni marmaraatudha. Anatu YouTube isee nan dhashee fufurdattee isetu na aarsee bar, miira keessa na gashee qullaa na baase baran, qullaan deemu kunoo uffata babal'aa malee uffadhu an dhugaa uffata kunoo bijaamaa babal'aa malee uffadhu. An duraan annam takkana agartanitti uffata babal'aa uffadhee ta'a bar. Na maraachite, qullaa na baafte bar, qullaa na baaftee barra, qullaa na baafte barra, na maraachite. Chasti edoo wayii maddeen jiraan na nyaachuu kajeelte na fakkaata. Chastiin si amma inni ga'ootti argitanii see maal nyaatta dhugaa si jala dha'ee dabarse malee nyaattan nudda dhugaa, garuu sittiin goruu si jala dabarse. Safuudha abbaa ko abdaaree qocho na baase yaa si jala dha'ee dabarse bar. Ma nyaatta nama duddaa sittiin goruu ma nyaatta borii siftaanis kan nyaatu si'i, kan furdatu an wal jala dabarse. Numa sittiin goru mucaan hoosisa, mucaan maa hoosifta? Needoo baafta, aannan baafta. Mucaan garuu armuu mootuu akkatti hin qabdu. Mucaatti mucaa hoosisa, aannan hoosifta, mucaa aannan dhuga mucaan. Ani ijoollee hoosisa, ijoollee guddisa. Afuuftu amala keetiif gassi deebise, amala keetiifuu naman taatu, amala keetiifuu gochi gadi gubatte, gubattu, hinaaftu. Anatu sii bu'a, si karadhu, maala si karadhu, haadha ko si karadhu. በጭራሽ አይሆንም። Ciruma isaa sin karadhu ani du'een bada malee mutuu waan jireenya dhugaa kiyya bakkee baasee sin karadhu ani. እኔ ሰው ነው እኮ nan du'a bar. Ani gaa lubbuu bili qabaatu jedheetan nama karadhu, nama gabbaraan, nama gabbaroon onnee qabda, baasi. Mee onnee mee sana iyyuu si ilaallati fayyoodha, mee baasi. Gootittii koo, haadha subscribe guddaa. Nuti subscribeiin hin boonnu, kan nu guddisu Rabbi, kan nu xiqqeessu Rabbi. Subscribe ምንም ችግር የለም። አንድ ደቂቃ torbee tokkotti subscribe 100,000 fiduu nan danda'a, beekaan dhiise malee. Tokkommoo shabakaatu na rakkise. Utuu shabakaa qabaadhee torbee tokkotti 100,000 nan fida. Shabakaa halkanii guyyaa jechuun halkanii guyyaa hojjedhee sa'aatii 24 otuun hin cufini live banadhee torbee tokkotti shabakaatu na rakkise, shabakaan qabu. Malee gad deebitu akka gatiitiif deebii kennuuf miti, deebiin kenniniif. Iti ijoollee gad deebitu akka isheetiif faaraa, akka isheetiif faaraa akka isin akka biyya tokko tokko faanshaan beekee qubeen barreessu, tokko tokko faanshaan gulliitii namatti erga. Qubee barreessu hin beektan, hin baranne. Kutaa tokko nan ergaa warri comment ishee jalaa hundi ishee faaraa, uummata jiidhaa, uummata naqaan. Woo, yaa Rabbi kiyyaa. Ani utuun himee, ani utuun afaan Amaariffaa beeke xaxadhee dhiiga kiyyallee nan qayyaradha. Dhiiga kiyya qayyaradhee afaan Amaariffaatti deebi'a. Dhugaa afaan kiyyallee nan qayyaradha. Dhiiga kiyyallee laxax godha na keessaa fudhadha baafadha. Ani Oromoo keessaa laxax kennan nan ba'a. Utuun afaan Amaariffaa beeke dhiiga kiyyallee laxax godheen jijjiira. Oromoon gantuudha. Nama nyaatti bar. Na nyaachaa bulte. Comment jalatti na nyaatti bar. Hin argine, akkasitti na nyaattu. Isin warra nagaa miti, isin warra Oromoo qulqulluu miti. Diqaalota jira. Kan diqaala bitamtee warra dhufte jira bar. Biyya biraatii dhuftee sitti dhalatte. Isaanidha bar. Isaaniin jechaadha, Oromoo nagaa miti, Oromoo nagaan dubbatinaa isin. Ijoolleen kabajaa amantii qabdanis. Ijoolleen kabaja keessan haatiif abbaan qimmiidhaa isin guddiste isin miti. Warra baarrandaatti guddate, warra bakka itti dhalate sanaan jechaadha. Kan haatiif abbaan malee guddiste. Afuuftu gantuu ijoollee warra comment. Isin ubar kan shukkaara dhibba nagashee yeroo hundaa nu dubbachiisu isin ubar. Muka nyaattu.